أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الله ربي سبحانه وتعالى لا إله أن جبر ما هنجرو إلا هو إيسا توكيتش مالي. Haqaan gabbaramu, haqaan hin gabbaramne hedduu jira, isuma bichaadha jedhe. Layajma'annakum isinii kana wali qabuuf jiraataa je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isinii kana wali qabnaa je, isinii kana ilaa yawmil qiyaamati, ay fi yawmil qiyaamati, guyyaa qiyaamaa keessatti walitti isinii kana hunda isinii wali qabuuf jiraannaa je. Aadam irraa ila hanga qulxusuu Aadamitti isinii kana wali qabuuf jiraanna. Laa rayba fiihi, qabadhaa jee duba, shakkiin keessa hin jirtu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abadan shakkiin keessa hin jirtuu jee. Wali qabamuuf jiraattan, ha toltuu dalag, hamtuu dalag, kulliin keessa. ومن أصدق من الله حديثا، mee eenyu ka dhugaa dub, eenyu dhugaa dubbataadha je Rabbi irra subhaanahu wa ta'ala? Haasawaan eenyu dhugaa dubbata? Jecha Rabbii kana dhugoomsitamo jette jettee ummanni jedhu odeystaa jee duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Eenyume ka dhugaa dubbatu Rabbi irra ni jira hiyye? Ey la ahadun asdaqa minhu fi hadiisii wa khabari. Namni tokkolleen namni dhugaa dubbatu haasawa isaa keeysatti, dalagaa isaa keeysatti numan jirree je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abadan hin jiru, nam tokkolleen hin jiru je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. فما لكم، maaltuma isinii tahe؟ أيها المؤمنون، yaa warra Rabbi dhugoomse, maaluma taatanii, maaluma isinii tahe jeen. Warra gartee munaafiqa irraa difaa'a godhu, aboo inninis mirga qaba, aboluun sanis mirga qaba, dhiisaa waan fedhe haa dubbatu warra je'u, warra gartee munkaraata odoo agaruu itti usu, warra kana komachuu jira Rabbiin warra mu'mintoota. Warra munaafiqaatiin beeku wal. فما لكم، maaltuma isinii ta'e je؟ في المنافقين، yaa warra islaamaa، في المنافقين، munaafiqtoota keessatti فئتين، ka garee lama baatanii wal mormitan isin. Si gala abba, waa'ee munaafiqaa keessatti maaliif wal dhabdanii je? Murna lama maaliif taatanii je? Murna tokko waan kana jeef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laalla aayanni waaqiyaa fakkaatti. Gaafa gartee lola Badri, lola gartee Uhud, nama hanga tokko fuudhee deebise. Abdallah ibn Ubay ibn Salul janii ra'sul munaafiqiin, ka ergamaa Rabbii cinqaa turee jira. Kanaat deebise. Kanarraa dubbateeti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummanni kun gartee warri islaamaa guchirraa deebise deebi'e haalolluuni. Hay bar isaan kun bar ummata keenya, akkamin lollaan waliin jiran jechuun. Munaafiqoonni gartee warri islaamaa warra kana, warra gartee nu cabse, warra kana, warra osoo nuti hojii jirru gartee faallaa keenya deemu kan, warra kanaan haalollu jedhanii bara. Islaamni cinaa tokko. Cinaan tokko maal jedhaniini? Mirga isaaniiti, maal waa qaban, loluu didanii deebanii, maal waa rakkoo qabaa miti, nama keenya ittiin jarjarru dhiisaadhaa jedhan jechuudha. San Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hommate duba. Laalla. Maalumaa isin ta'e jechuun warra munaafiqaa keessa murna lama, garee lama kan baatan, yaa warra islaamaa, maaluma taatanii jechuu jira warra islaamaatiin beeke. Ka warra mu'minaa baanaa beeke. Namni tokko ka'ee diin Rabbii irra yoo qabsaa'e, yoo diin Rabbiitti duule, yoo nama sanirraa kafalamuttu taate, hanga nama san gartee ka irraa itti dubbatu yoo taate, ati irraa falmuttu taate, Rabbiin si komatee jira duba. Rabbiin mu'mintoota akkasiisan komatee duba. Warra kana maaltumaa isin akkana godhe? والله أركسهم، Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin olaanaa ta'e kun أركسهم duba gartee isaan kana ni lakkisee jee duba. Gartee qalbii isaanii kana gartee isaan kana jallisee jee. بما كسبوا، waan isaan dalaganii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan jallisee jee duba. Kufrii keessa kaa'uudhaan duba. Sababaa isaan hamtuu dalaganiin jechuu jara kana. Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin qalbii isaanii jallise. Waan isaan hojjetaniin, hamtuu isaan dubbataniin qalbii isaa Rabbiin jallise. Kanarraa wal mormitanii isin garee lama baatanii, yaa warra Islaamaa. No, walin mormina, tokko ta'a warra munaafiqaa kanarratti. أتريدون أن تهدوا sa isinni feetanii qaceelchu feetanii من أضل الله nama Rabbiin jallise qaceelchu feetanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. من أضل الله nama Rabbiin jallise qaceelchu feetanii ومن يضلل الله nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jallise فلن تجد له سبيلا karaa ittiin qaceelchutu numan garree jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra Rabbiin qalbii isaanii jallise, waan isaan hojjetanii, hamtuu isaan dubbatanii, hamtuu isaan hoosaan, bakka isaan deemanii waan hamtuu shira gartee isaan xaxaa deemanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii isaa huchiise. Ummata kana haa qaceelanii jettanii irraa falmitanii, warra irraa falmu san baana. Rabbiin warra irraa falmu san komachuu jira. Rabbiin warra munaafiqa irraa difaa'a godhu san, isaan mu'mina immoo difaa'a irraa godhu jiran san. Ummata keenya silaa'u nama keenya aboo gartee maali miti, nama keenya kana gartee maarreedha jee gartee irraa dhoorka jechuudha. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala komii isaa hime jechuudha. ودوا لو تكفرون warri munaafiqaa kun ni hawwanii je, yaa warra Islaamaa, osoo kafartanii hawwan jee duba. ودوا لو تكفرون odoo kafartanii hawwan كما كفروا akka ifii kafranitti diin Rabbiitti duuluudhaan, nama Islaamaa jibbuudhaan, hamtuu nama Islaamaatiin fadhuudhaan, bakkan taane gartee dhaabbatuudhaan gartee akka ifii kafranitti isinii kun akka kafartan fadhan, odoo isinii wajjin isaanii wajjin tokko taatan فتكونوا taatanii سواء walqixa taatanii fadhanii je, akka isaanii jechuu osoo taatanii fadhanii je. سواء jechuun walqixa jechuun, akka isaanii osoo taatanii fadhanii je. Isin hundinuu tole jettanii qaalii isaanii gootanii fudhattanii, warra jallaa kana, warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababaa jallina isaaniiti, sababaa badii afaan isaaniiti, sababaa hamtuu isaan dalaganii Rabbiin qalbii isaanii jallise kana, isaanis isinis akkasi jallattanii isaanii wajji tokko odoo taatanii fadhanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فلا تتخذوا منهم أولياء warra kana duba gartee isaan kana jaalalleen godhatinaa, yaa warra Islaamaa je. وهذا نداء من الله عز وجل يا من ربي سبحانه وتعالى جاللين قدتنا داجي ورا kana duba jaalalleen godhatina حتى يهاجروا في سبيل الله hanga karaa Rabbii keeysatti godaananitti, hanga karaa Rabbii keeysatti godaananitti jaalalleen godhatina. فإن تولوا فخذوهم yoo didanii kanarraa garagalanii akkasumatti mala isinif baasanii isin miidhuuf isin kafarsiisuu kana kanatti fufan, isin jallisuu kana isaanitti fufan, فخذوهم isaan qaba jara kana. Raga irratti laal, daliila irratti, ragaa irratti malee waan dhugaa irratti yoo kanarraa garagalan, diin kanarraa garagalan, isaan kana qaba bakkuma gartanitti laal. واقتلوهم isaanin lola eegataa isaan kana حيث وجدتموهم bakka gartan hundattu. ولا تتخذوا منهم وليا warra kanarraa jaalalleen godhatina. Warri kun akka isin jaalattan daran akka isin jibban. ولا تتخذوا godhatin منهم isaanirraan godhatina وليا jaalallee ولا نصيرا tumsalleen godhatinaadha je, tumsallee hin godhatinaadha jee duba. إلا الذين يصلون إلى قوم ummata male, ummata male يصلون إلى قوم gahan jechuudha, takkaa'uu idaaman malee jedhe. إلى قوم gara ummataa بينكم jidduu keeysanii fi وبينهم jidduu isaanii ميثاق baallamni jiru, walin lollu, walin jiraanna, walin xuynu, warra walin jau, warra ummata sanitti hidame hin tuqinaadhaa je. Li'annahu gartee ummata gartee siif insaan jidduu walii galtee jirtu, walin xuunu, walin lollu jettee walii galtee wajji qabdu itti idaame. Yoo isaan jala dhooyte, nama na jala dheeysa dhooytaadha, yaa'ii biraa kaa baallama diiguun dhufa, hin tuqinaadha jee warra san. Taak warran lolleen si himu jira. Aw jaa'ukum, takkaa ummata isin dhufe dhumatte tun. Aw jaa'ukum, takkaa ummata isin dhufe, hasirat suduuruhum, qomti isaanii rakkattu hala taateen. Duba gartee qomti isaanii rakkattuu haala taateen, an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qawmahum, isin isaanin lolu laal, isin isaanin lolu, aw yuqaatiluu qawmahum, takkaa ummanni isaanii isaanin lolu irraa gartee rakkattu haala taateen, si galeemma, isinin lolu irraa, duba gartee ummata isaaniitiin lolu irraa qomti isaanii rakkattu haala taateen warra isin dhufe malee jee. Duba warra sanii isin tuqinaadhaa jee. Warra gartee akka isin isaanin lolle hin feene, ummata isaaniitiin illee akka lolle hin feene, rakkatanii yaaboo nu dhiisan, nuufi ummata keenyallee hin dhiifamnu yaa jechuu barbaadu, warra kanallee hin tuqina. Warra nagee barbaadu nagee kannaaf. Islaama jechuun bakka deemu ibidda qabsiisaan deemu beek, ibidda qabsiisaan beeku. Warra nagaan jiru, warra nama isa roorroo isin fuune fitti hin tuqina. Walaw shaa Allahu, odoo Rabbiin fedhe, ummata akkanaa kan ummata nagayaan wajjin jiru, ummata gartee ummata kabajaan waliin jiru kana osoo Rabbiin fedhe, lasallatahum alaykum, isin irratti moosisa jedhuba. Falaqaataluukum, isinin lolanii isin gatan jedhuba. Ummanni kun duba ummata miskiina akkanaa kan ummatuma isinirraa cinqatu, ummata isin tuquun feene kan yoo ka xuuxan taate, isinirra moosisee isin gatanii jedhuba. Sila kana quba qabaadhaadhaa jedhe. Amma biyya gaa ni jira, amma biyya gartee nagaa namaa kannitu, amma biittiin makka akka keessa jiraannu tunfaan biyya nagaa, ifiifis nagaa, nagallee namaa kanniti. Dilas harkisii harka dhiigaatii miti. Duba warra akkanaa kana hin tuqinaadhaa. Yoo ka xuuxan taate immoo, odoo Rabbi isinirra sallaxeeti isinii kana fixanii jedhe. Duba kana quba qabaadhaadhaa jedhe. Duba gartee kanaa jee duba. فإن اعتزلوكم، yoo isin dhiisanii isinirraa fagaatanii، فلم يقاتلوكم، isiniin hin lolin, isiniin hin lolin، وألقوا إليكم السلم، gama keeysan isini kannan jechuudha, nagee isini kannatan darban jechuun، وألقوا darban، إليكم gara keeysan، السلم nagee darban jechuun maali? Harka kannachuu jechuu, nageemmaa jechuu, nagee wal goona, walin xuynu jechuu isini kannan. Duba gartee فما جعل الله لكم عليهم سبيلا، ummata kana فما جعل الله لكم isiniif hin goone, isin warra islaamaatiif، عليهم ummata gartee nagee isini kanne, aboo nagee nagee nu godha, nuti isin xuynu, isiniin hin lollu warra jee nagee isini kannate kana kanarratti jechuudha. فما جعل الله rabbiin isiniin goone، لكم isiniif، عليهم ummata kanarratti، سبيلا karaa isaaniin itti loltan isiniin goone je. Abadan karaa ittiin loltaniin numan qabdanii je, hin tuqinaadhaa jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Saniif namni islaamaa odoonii fi qabsaa'uu fi haqa isaa deeffachuu duratti akkaataa deemuu fi akkaataa itti lolu beekuun dirqama. Duba ayaanni kun waa hedduu taaktika barsiifte. Duba nama kana kunis kaafira maal jee, maal jedhan beek. Amma dhiyuma tana gartee gaafa Minisootatti ibiddi qabame san warraan dhagee jira. Duba horii kaafiraati yoo seenne akka gurraachaa kanatti saamnee hojii bar ta'u, islaamni maal jaan jennaan, humaan jiru jeen kaan barfatu kannaaf bar. وهذا استهزاء بدين الإسلام، دين إسلامات هنجما قولوا. دبا horii kaafiraati saami, ummata nagaan dalagatu kaan nagaan jiru san dhaqii saami yoo feete loliin faa malee yoo dandeeyse. Akkanumatti dhaqee dhayxee horii isaanii saamuun haraam. Abbaa kiyya. Haraam. Irraa illee dubbadee ture gaafa sanii. Horii akkasiisan tuquun haraama duba. Hattuudha. Ati agartee bakka san dhayxee soora san dhagee haate. Hattuma malee ati shari'aan islaamaa waan akkasiisan irraa fagaatti fageessiti jechuudha. Karaa ummata san irratti famaa ja'ala Allahu lakum alayhim sabiilaa karaa takka ittiin qabdanii jedhe. Namni barnoota hin qabne kun ifillee dhibee namallee dhibaa beeka. Namni barnoota hin qabne, diin kan hin qabne kun ifillee dhibee namallee dhibee nama kasaarsaa beeka. Waan jedhu sheekni keenya Sheekh Adam hooddaan guutuun jee hooddaa beeytanii hooddaa biyya teenyaa hogguu laga dhaqanii dhufan qaama boombaa bartanii maaliin isin abbaleessu boombaa bartan hoodduma sanuu irraanfattanii hooddaa kana yoo guutanii deeman laga hogguu dhaqanii lagarraa bishaan fidan yoo irruu ta'e dhaq dhaq jeellaa bishaan kun waltumee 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 warraase si galeemma warraasa sillee darareeti ifillee darara bishaan sun yoo guuttee cuqqaallaa qab itti gootee deemtee no waa takka hoddaan kun wooma takka ta deemtuun malee hin roora'u. Akkas jaa Sheekh Adam keenya kun namni ilmi xiqqoo qabu ni roora'a jedhu. Faca'ee gamas faca'ee gamanallee faca'ee gamanallee faca'aa jedhu. Ammas ka ilmi xiqqoo qabu sun odoo hin ta'in kanuma ilmi hin qabnee fatwaa kan nu eegalee hudu. Karoora osoo wayyuma ta'ee wayyuma amma. Karoora osoo irra wayyaa ta'etu kaani jechuudha. Namni ilmiidhaan yeroo guutame hin roora'u abbaa kiyya. Namni ilmi qabu roora'aa bat bat jechaan oolu. Si gala amma waan hin taane seenaan deemu jechuudha. Yookaan if balleessee namallee balleessa. Saniif gaarii miti jechuudha. Satajiduuna aakhariina ni agartan jee yaa ummata islaamaa ummata biraa. Warra munaafiqaa deebi ammaasi. Warra munaafiqaa baadha. Yaa munaafiqa dachii dhukkee irraa kaase Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Dhukkee irraa kaase. Kanuma dhukkee irraa kaasanii beeku munaafiqa kana. Satajiduuna ni agartan aakhariina warra biraa yuriiduuna warra fadhan warra fadhuu gartaa jedhuba. Ayyaamanuukum isin biratti nagaa harkachuu. Hogguu isin bira dhufan isin bira nagaa harkachuu fadhan jedhe. ويأمنوا قومهم ويأمنوا عند قومهم أمة ثاني برتس نجار كتشو فدنيجي فولقية فولا لمات منافق يجون مذبذبين بين هؤلاء وهؤلاء نمو حالتني جد أمة خناتي في ورخاني لا هم منكم ولا هم منهم آية ديوت نقر هذا إسان سن الرائم إسان اللين إسان الرائم isaan kun isinirraa isin miti ummata kaafira irraa mitiis. Hogguun ifi dhufan وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا هقول فن يا شيخ برنتي وركناتي وركناتي يلا سيف وانتي جاجينو آمنا جاجينو وإذا خلوا إلى شياطينهم خر شيطان ثاني غرغدا ثاني تويت ديبير برهنجمت غونا إنما نحن مستهزئون برهنجمت غونا جا الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أمتنا ربي سبحانه وتعالى هنجمات تقولي جلنا ساني كيسة ربي سبحانه وتعالى إسال لك إساجي ربي سبحانه وتعالى ربي نما في بيخاف جلسات مقال ربي انتم إتاف بيخ انتم إتاف الرادي بسول جو خيتر الراندي بسول باقي خيتر بركز يعني من كينيا خيتر الراندي بسول جا إيه دبا كراجي دبا كلما ردوا إلى الفتنة هجوم ديف من هم داو جيتشورا دبا جرى فتنة ده فتنة والإسلام بالليسة تاتات جرى شركي هاتات جرى كفر ما هالتات أركسوا فيها لا لا خيسة سينني يجي دبا لا لا هجوني في أما فكينيا أيام كان من كان نما فريه واتو nama fadhee waa taatu amma irreechuma laalladhuma irreechuma kana laal hogguu hoottaa aboo gartee irreechi kun irreeteenya hoottaa oguu jedhaniin dhaqee dhaabbata jechuma laal keessa seenaa jechuudha amma sii galee amma ammoo maali jechuudha waaqeeffataa birattis nagee ta'uu barbaada warra islaama birattis nagee ta'uu barbaada satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum wa ya'manuu qawmahum. Lammii tiyya ta waaqeeffataa tana birattis nagaan ta'a. Ummata kiyya ka islaamaa kana birattis nagaan ta'a. Kullamaa rudduu guma deeffaman hundaa'u ilal fitnati, gara fitnaa shirkii faadha. Akkasuma gartee waa balleeysu, diin kana balleeysuu faatti hogguu yaamaman hundaa'u urkisuu fiha, keeysa seenan jee duba. Amma sii galee dubbi urkisuu fiha, keeysa seenanii je. Hogguun fi bakka kufrummaatiif waan akkanaa dhaqan. Keeysa seenanii ayyamman kana sheekaa miti, Sheekh Shariif maan taane duba. Keeysa seenanii je, warra akkanaa arkuuf jiraatanii je. Namni kun odoonii fi barate laal, waa'ee munaafiqaa kana odoo barate, waa'ee toohidaa qabla kulli shay'in, waa hunda dura odoo barate, wallahi waa gaariidha duba. فإن لم يعتزلوكم، yoo isin dhiisuu baatanii, jarri kun yoo isin dhiisuu baatanii, ويلقوا إليكم السلم، nagaya isinii kannuu baatanii، ويكفوا أيديهم، harka isaanii isinirraa qabatuu baatan, guguu kaafirarra dhaqaniis isaanii dhaqaniituma isaanii wajji isin waraanan. Amma nama meeqaan tam garre ka islaama hunda, sheekota hunda daaraa godhu, da'awaa sheeyxaanaa ka godhu jechu. Humaa deemaa dhaqaadhaa, irreechi irree teenya, naatu gartee isinirraa gubata, naatti gaafatama ka jedhu duba, qomadhaatee duba. Subhaanallah. Yoo isin dhiisuu baatan, ويلقوا إليكم السلم duba, gartee isinii kannu baatan jechuu, nagee gartee isinii kannu baatan، ويكفوا أيديهم، harka isaanii isinirraa qabachuu baatan، فخذوهم، إسان كان قبا، واقتلوهم، إسان كان قتا جدوب، حيث ثقفتموهم، بك أغرتن هندتو جي ربي سبحانه وتعالى. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. أمة خنا، أمة كنا خنا isaan irratti isiniif goonee jeetu bagartee hujjaa ifa baatuu taate isinii goonee jira. Ragaa ifa baatee qabdanii hin sodaatinaadha jedhuma. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. أمة خنا إساني جدوبا ورا gartee isaan irratti ragaa qabatama, hujjaa ifa baatu taate gooneefi jirru kana jedhuba, isaan kana gatuu irratti jechuudha. Dhorkaadhaa jefirraa subhaanahu wa ta'ala rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra munaafiqaa kana baana lolaadhaa jechuu jira. Yoo ni dirree baafateetum bakka fitinaa tan, fitinaa hogguu agare keeysuma libjo, fitinaa hogguu agare keeysuma libjo, ee dubbiin tana je rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra bakka fitinaa dhaabbatuu, warra bakka kheyrii dhaabbatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin haa godhu. Waan baranne tanaas ta ittiin fatanamnu odoon taane, ta ittiin kheyrii dalagannu rabbi nu haa godhu. Nama meeqaan tami baratee bar kasaaraa keessa kagalees hedduu jira. Nam meeqaan tami baratee jiruu fi jireenya isaa dhabees hedduu jira. Warra baratee waan barate tana dalagu, warra baratee waan barate kana dhugaadhaan fudhatee itti dalagu rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi nu haa taasu. هذا وبالله التوفيق. جدا إن شاء الله.